Ol eeganii gabrootan rakkannaanii dirmadhu yaa rahmaanii. Boqonnaa gahaa booda walitti deebinee jirra. Keessummaan keenya kan duraa ustaaza keenya Hamzaa Hasan gaggeessinee jirra. Har'a gaa guyyaan kan Quraanaati. Keessummaa teenya ta lammaffaatti achi isin dabarsina. Keessummaan keenya kan guyyaa har'aan tanaa qaarii sagalee garagaraatiin masjiidota garagaraa irratti salaachisaa ture. Akkasuma nama biyya Itoophiyaa bakka bu'ee wal dorgommii Qur'aanaa guddoo biyya Kuweet irratti gaggeeffamte irratti hirmaatee ture. Kana qofaan miti, qaariin kun qaarii ijaazaa qabu kan hawaasa isaa tajaajilaa jiru. Qaarii keenya Qaarii Abdurrazzaaq Ahmad. والآن مع الأخ القارئ عبد الرزاق أحمد محمد من جمهورية أثيوبيا، ويتقدم بفرع تلاوة القرآن الكريم وتجويده برواية حفص عن عاصم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. Mee bara 2019 keessa Itoophiyaa bakka buutee Jaa'izatul Kuweet Dawliyyaa irratti dorgommii Quraanaatiin dorgomtee ture. Mee akkam ture, kanarraa nuu himime? Dhugaadha. Musaabaqaa Quraanaatiif deemeen ture kumaatiitti. Sagantaan gaa musaabaqaan biyyoota hedduurraa namni walitti qabama. Almost hawaalee biyya nama biyya 300 kana fakkaata. Biyya hedduu, almost biyyoota Islaamaa hedduurraa kan namni walitti dhufu. Taxdiidan yoon beekuu baadhallee hanga agartee namni biyyarraa dhufu. So biyyoota hundarraa namni ni fiffilama. Ani immoo kaniin filame Jamciyyat Khidmat Kitaabillahi Xifdan wa Tacliimaa jamciyyaa jedhamtuutu wanni godhe jechuudha, waasitaa isaaniitiin achi dhaquu danda'e. So gizeeniif achirraa nama barbaadan dawwalaniiti nuu qaree jedhanii achirraa jechuudha. Jaruma kuyeetu kanaatu warra musaabaqaa kanaatu qaree jedhee qaraatii teessi dhageeffatee boodarra ni ta'a hin ta'u murteessa. Jiddumaanuu wanni nan musaabaqaatti godhuuf deeme yeroo sanitti farcii tilaawaati. Tilaawaa wa tartiil, yaani akkam jechuudha, kun tilaawaa quraana qara'uu gisee jaan akkanumatti oofu osoo hin ta'in, akkuma oofu kanatti oofu osoo hin ta'in, amma طريقة akkaataa Sheekh Abdulbaasit Abdussamad fa'aa, Sheekh Muhammad Siddiq Almishaawi, Sheekh Mustafa Ismaa'il, sheekan gurguddaa kana jechuudha. Tilaawaa akkasiiti. Tilaawaan akkasii. Mee fakkeenyaaf nuu jee, nuu qare. For example, amma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يعني وزني kanarratti deema, akkanatti deema qaraatiin jechuu akkatti deema. Sagaleen gaagisi ni dadhabamtii gabbootii akkas akkas jechuudha. Bifa kanaan tilaawaan kan deemu. So dawwalaniiti silaalan sawtii jechuudha. Amma tilaawaa kanaaf ta'u moo hin taane waan jiru ilaalanii boodarra akkasitti filatan jechuudha. Nama hedduu yaalanii na dura nama hedduu yaalanii hin ta'u jedhanii dhiisanii boodarra gisee nan bilbilanii isin qaruuf khalaas ni ta'a jedhanii fudhatan ta'e jechuudha. Bifa saniin egaa sagantaan anis kaniin ture just almost hanga torbaan 2ti kaniin biyya sana keessa ture. Namni Itoophiyaa bakka bu'ee achirratti hirmaate atii fi eenyu? Anaa fi Muraad jedhaniin, Muraad Hasan. Nam lama jechuun. Nama lama. Taate. Inni hafidhiidhaan deemee ani immoo tilaawaa. Badhaasni nama tokko haga sadii bahee meeqa maal ture? Achitti badhaasa akka biyya keenya kanatti televizyiinaa fi maarree kana kanaa miti wanni kan nama. Callaatu kana maallaqa jechuudha. Diinaara. Bareechuu jeeqam callaa. Diinaara kan nama. Nama tokkoffaa beef kan dhageetti diinaara 25,000. Kaanis akkasumatti bifa saniin gabbaa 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 deema jechuudha. Achirraa eegalatee. Mudannoon ati achi qabdu ni jira yookaan wanni ati taajjabde. Wal dorgommii gaa wal dorgommii guddoo ture wanni ati taajjabde ta'u mudannoon ati qabdu. Dhugaa rabbii dubbachuuf harma kanarraa gizeen deemu wanni arke shakhsiyyan kabajaa namni quraanaa fi nama quraanaatiif qabu biyyootan alaa kana keessatti jechuudha. Jibuutii kanaas gizee keessa dabarru hogguu maaliif deemta musabaqaa quraanaatiin hin deema ati nama haafiza ta'uu kee gizee si beekan hedduu subhaanallah kabaja addaatii nama kabajan hatta ijoollee xiqqoollee maaliif hin taane ijoollee xiqqoo xiqqoollee maal taane nama quraanaaf deemu kabajaa guddootu jira biyya Jabuutumaa fi taanis biyya tidheeni sanis Kuweetiis haa ta'u jechuudha. Akka nama tokkotti immoo wanni ajaa'iba natti ta'e guyyaa irraa dhumaati wanni hin taajjabe guyyaa irraa dhumaati. Sagantaa guyyaa irraa dhumaa haflaa qasra ri'aasii mootummaa Kuweetitti goone jechuudha. Achitti godhamee sagantaa kana gaafa dheeyxan hogguu dheeyxan nun jedhan huccuu aadaa biyya teessanii tan islaamummaa calaqqistu uffadhaa deemaa nun jedhan aadaa biyya islaamummaa calaqqistu uffadhaa deemaa nun jedhan. Dhugaa kana gaa nuti amma mudawwara uffannaa imaamata uffannaa imaamata kana akkaataa itti hidhatanii jira akkaataa itti wanni ijaanii jira miti. Kun hundinuu zayyii biyya takka agarsiisa. Imaamata gizee hidhattee takkaa Yamanoota akkasii hidhata takkaa Imaareetii hidhata takkaa Omaanii hidhata akkaataa amma nuti itti hidhannu kana jechuudha irra guddaa isaa. Mudawwarri ati uffattu kunis hiika wayii kanna. Mudawwara amma fakkeenyaaf mudawwara Suudaan gizeen siin jee fakkii si dura dhuftu ati sin beekta. Mudawwarri Saa'udiinis sanuma jechuudha. Ka Imaareetii gizeen siin jees fakkii si dura dhuftu. Yoon Mooritaaniyaa siin jees fakkii si dura dhufu beekta. Biyyoonni Afrikaa kunis waan islaamummaa isaanii calaqqisiisu uffata islaamummaa isaanii calaqqisiisu baay'ee qaban. Kan waliigala islaamaa jechuudha. So uffadhaa gee jaan maalaa uffannu naaf saayimni kiyya kuni ka wajji dhayne kun jechuudha. Saboo akka islaama waliigalaatti hin ba'an namuu gaa huccuu aadaa ni qaba dhugaadha. Oromoonis ta Harargee ni qabdi ta Booranaa ta Naawan ta Jimmaa isa uma kopha jirti. Akka islaama waliigala Itoophiyaatti ni fakkiin huccuudha uffataa ta dura dhuftu. Hin jirtu yoo uumne malee. Dhabne khalaas boodarra mudawwarumaa fi suufa tokko uffadhee tumaan dhaqee. Wanni sun guyyaa san dhagaamee jechuudha. Guyyaa san taajjabeessa eddaan nuti waan takka diskiripshinii kan nu ibsu. Kan uummata Islaama Itoophiyaa ibsu san hin qabnu waan jiru guyyaa san taajjabee dhagaama. Hedduu bareeda. Mee bara 2014 keessa ijaazaa fudhattee ture. Ijaazaa jechuun maali dura? Maali mee hawaasaaf akka ifa ta'u? Akkuma ati jetti bara 2019 anaa kutaa 10 barachaa ture. San duratti jam'iyyat khidmat kitaabillahi hifdha wa ta'aliima dhaabbannummaan kun jechuudha. Hojii hedduu biyya tana keessatti hojjechaa ture. Rabbi jazaa kafaluuf isaanis. Isaaniitu. Sheekkan gartee quraana qaraasisan. Warra ijaazaa kana, warra talqiina qaraasisan kana biyyoota biraarraa biyya kana fidanii akka barsiisotaa fi huffaatota asiitiif ijaazaa kanan goosisuu turan. Bara 2013 akka lakkoofsa Awurooppaatti Sheekh Akram Al-Ubarii Khaja'an isaatu dhufee namoota hedduutu irratti hirmaate ijaazaa kana fudhachuudhaaf jechuudha. Talqiina jechuun. Kana jechuun ijaazaa jechuun Qur'aana hamma danda'ametti akka gartee nabirraa sallallahu alaihi wasallam dhufeetti sanadaan jechuudha. Akkasitti qarawu jechuudha. Harfiin yaani akkaataa ja'amtu sanitti amma fakkeenyaaf sheeyni kiyya gizee na qaraa'isu akkaataa sheeka isaa irraa fudhatetti. Sheeyni isaa akka sheeka isaa irraa fudhatetti. Akkas akkasi deemee deemee akka nabirraa sallallahu alaihi wasallam dhufe sanitti. Nabiin akka Jibriil irraa itti qaree sanitti Jibriil agartee akka Rabbal Izzati wal Jala irraa itti qaree sanitti akkasitti qara'u jechuudha. Talqiina saniin jechuudha. Qaraatii saniin qara'uudha. So sheeyni ka dhufe kun ka dura dhufe Sheek Akram Al-Ubarii kan jenneen kun bara 2003 dhufe namoota hedduu waliigalatti darsii waliigalaa nuuf kennee booda adeemsa keessa gizee yaalaa deemu dawraan almost baatii lamaa fi kan kennamtu. Baatii lamaa kana keessatti nama flexible ta'ee dandeettii qabaatee fudhatu ni fudhata. Yoo immoo flexible taatee yaani qophiin ta'in jechuu fudhachuuf qophiin ta'in dhiisaa deema isheenii. Almost nama 40 hoogganaan eegallee osoo jiru nama 20, 8 osoo jiru 4 osoo jiru nama lamatti hafne. Namni lama. Nama lamatti. 40n eegaltanii. Taqriiban. Mee sheekota sii ta'u san keessaa takka akka isaaniitti sagalee nu jee. Ayyee inshaallah. Egaa likkitti fakkeessuu baadhullee hamma takka inshaallah. Abshir, abshir. Sheekh Muhammad Khaliil Al-Husarii xiqqoo biyya inshaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. ما شاء الله كأنه هو ينمت. ما شاء الله. Sagaleen quraana keessatti maali barbaachisummaan isin jecha kiyya amma maali sagaleen quraana keessatti barbaachisummaan isin? Quraana keessatti sagaleen barbaachisummaa guddaa qabdi jeetiin yaadaani. Maaliif jennaan gaa nabiin sallallahu alaihi wasallam man lam yataghanna bil qur'aani falaysa minna. Hassinu aswaatakum bil qur'aan kunis akkuma jirutti ta'e ma'anaa kannitiif quraana kanaaf. Bakka gartee gammachuuti gammachuu wanni beeytuun sagaleedhaanis ni beeyta. Bakka gaddaatis gadda wanni beeytuun sagaleedhaan beekuu ni dandeessa. Akkaataa gartee warri sagalee kun gizeenii fi dubbatu. So intibaacni kun namni dhageeffatu ma'anaa isaa osoo ati hin himneefuu beekuu ni danda'a jechuudha. Osoo ati hin himneef beekuu ni danda'a. Kanaaf istimtaaca godhaa dhageeffate jechuudha. Amma suuraa ammaa keessatti yoo fudhatte Rabbii waa'ee jannataa dubbatee waa'ee uummata mu'minaatiif qopheesse uummata kuffaaraatiif qopheesse dubbatee ture. Waa'ee jannataa uummata mu'uminootaatiif jannata qopheessuu isaa gizee fakkeenyaaf. Inna lilmuttaqiina mafaaza. For example. Gizee qara'amu sagaleedhaan akkaataa itti ma'anaa kan nu jechuudha. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. Kun immoo inni si agarsiisu maali? Haa itti fufa. Itti fufa. So namni inxibaa kanarraa wanni argu gammachuu ni gammadee jechuudha gisee aayata kana bira gahe. Again bakkuma Rabbiin gammachuu kaya kana dhuftee yoo hasanaan qaraate dubbiis duraa waliin laayite jechuudha. Hedduu yaada amansiisa. Immoo yoo agartee jiraatte manguddooleen teenya akka waan Rabbi kanneefi hedduu yadaloon isaanii yadaloo bareedduudhaan quraana qaraan. Ammaan sagaleen manguddoo hedduu na harkisti. Kanaafin jummata gizeedhaan dhufanii qaraan beekte. Akkaataan isaanii bas dassi jaa. Qaaluu yaa ayyuhal aziiz. Qaaluu yaa ayyuhal aziizu massanaa wa ahlana ad-durru wa ji'naa bibidaa'atin muzjaatin fa'awfi lana al-kayl. Awfi lana al-kayl wa tasaddaq alaynaa. Inna Allaha yajzi al-mutasaddiqiin. Laa tajwiida irraan kaayanne. Immoo bas yadaloon isaa dasiyet. Wadaraba lanaa mathalan wa nasiya khalqah jaa. An taatee bakka taa'eetu dhaggeeffadha. Gizee yeroo taasee afaan maal maal karaan maal jechuu fedheeti. Duba sagaleen akka manguddoo tanatti garii uumamaan rabbisii kan namoo yeroo keessa fiddamoo akkami akkaataan sagalee? Sagaleen irra guddaan kannaadha. Rabbumaatu subhaanahu wa ta'aalaa siif kenna. Garii immoo egaa namni kabaratee fidus waan dhabamu jechuudha. Laakiin guddatti kannuma Rabbiin si keessa kaayu. Mamii shaawii nama akka isaa eessaa agarra. Sah. Kannaa Rabbiin kenneef jechuudha. Abbaas absomati gisee agarti. Kannaa dheeku. Rabbiin namaaf kenna. Adeemsa keessa namni laakiin waan gargariitiin fooyyeessuu fiduun nama dandeenya. Laakiin ammoo asirratti waan laalamu eegamuu qabu jira. Sagaleen tolcheettee tajwiida balleessuun aslan hin ta'u. Sah. Sagaleen bakka ahkaama quraanaan balleessiniiti. Walii gallee. Ahkaama quraanaa bakka hin balleessiniiti. Hogguunii fi ahkaamaa fi sagalee wal cinaa dhufte. Sagaleetti dhiifteeti. Ahkaama jala. Ahkaama jala deemte. Hedduu bareeda. Akkasitti deema. Quraana markaza kamitti hafazdee ture yoo? Quraana asitti amma takka hafazee hin ture. Haya. Rabbi jazaa kafaluu fi Ustaaza keenya Sharaf Saalih jedhaniini. Yeroo ammaan tana madrasaa Bilaal barsiisa. Haya. Ilaa haga juuzaa 9 akkana isarratti hin hafaze. Eegasii yoo? Eegasii kutaa 8 irratti qaraatii murree fi jama'aan ka takka quraana haffadan jennee karaa Haramaayaa deemne. Haramaayaa ganda tarree jedhanii gandii suni Sheekh Ibsaa jedhaniiti sheekhni tokkochi jira. Isarratti hamma takka haffadnee almost hanga juusa ilaa juusa 2 akkana isarratti haffadee boodarra Finfinnee deemuun dhuftee jechuudha. Finfinnee baabaan Finfinnee deemtee jee achi Finfinnee deemee markaz Ibn Baaz jedhanii markaza tokko jira. Ganda ayyar xeenaa jechuudha. Ganda Doktor Jeelaan fa'aa jechuudha. Markaza Ansaar. Markaza Ansaar jalatti markaza Ibn Baaz kaniif Quraana haffisiisuutu jira. Achittiin juuza 20 fi muraajaas waggaa tokko keessatti fixee gad deebi'e jechuudha. Maashaallah hedduu bareeda. Mee amma suuraa laalaa dubbannu tami tun kun kami kun eenyu? Almost bara 2000. Akka Itoophiyaatti bara 2008 akka Faranjii. Faranjiitti. Kun yeroo nashiidaa baafnu suni. Nashiidaa baasee ture. Maashaallah. Suuraan tun yeroo san kaafamte. Akkuma isin jeeqa bara 2000 san irratti obboleessa keenya Salaahuddin irraa Rabbi haa kafalu, bakka jirutti Rabbi nagayetti haa ta'u, umriis Rabbi haa dheeressu. Nama hojii hedduu biyya tanaaf hojjetaa jiru, hojjeteetis ture, ammallee hojjetaa jiru, fuulduraafillee Rabbi umrii haa kennuuf nama hojjetu. Isaatu nashiidaa barreessee gaafa san nuti gaafannoo umriin hangaatee agartu kana nu jechisiisuu ture jechuudha. Nashiidaalee duruu ni yaadattaa mee takka nuu jee. Qara'ii kitaaba Rabbii. Garii siitii yaadadha, garii irraanfachuus nama mala. Sanirraa wanni ifa ta'ammaa ta'etti tunis akka isaa egaa. Oofi oofi. Qara'ii kitaaba Rabbii akkaataatuuf beekaa amrii Rabbii ol aanaa ol aanaa. Kana faayiti. Yaa nama Rabbiin siif kennee amantii. Kha'ii carraaqii guddisuuf amantii. Sumaa qabdii amantiin eega Rabbiiti. Kana kana ture. Maashaallah. Suuraan itti aantu tun tayoomi. Suuraan tun waraqaa amma ati reefu na agarsiiste. Allah kabajaa qabdi jiddubaanuu waraqaan tun ijaazaadha. Aya. Guyyaan kun guyyaa suni guyyaa ijaazaatti fudhanne. Aya. Naaf isheenii jechuudha. Guyyaa 9 baatii 9 bara 2014 lakkoofsa faranjiitti jechuudha. Suuraa sun egaa. Kun eenyu isaan kun eenyu? Sheeyni. Suuraan tun taniin Kuweetitti ka'e. Bakki tunis qasri riyaasii kan reefu sun jee maali? Masaraa. Masaraa mootummaa Kuwait. biyya Kuwait jechuudha. Jiddubaanuu amiirri sun akiramanii jiran Rabbi rahmataa godhuuf. Amiin. Dhugaa Rabbi hedduu nama gaarii turanii Quraan irratti waan baasan hatta wanni naan jee isheenii tokko amma dura hangana Quraan irra baasee je'ee namni itti himnaan Sheekh Umar Shaclaan jedhanii isaatu naaf hime waan kana yeroo sanitti inni waa'ee kanarratti alaafii ture achi wal garree meeshaa wiina kennee ture nama asii fi akkaan geessuuf jechuudha. Wanni naan jee waan Quraan irratti ba'u naawwan gaafatinaa jaa jechuu ture jaa. Hanga feetan baasaadhaan hanga gaafатinaadhaan. Allah. Hangana baasnee ta'e isinitti himinaadha. Subhaanallah iddoon dinqisiifadhee maashaallah Rabbi rahmata haa godhuuf. Amiin amiin. Eessatti hoo? Masaraa sanii. Masaraa mootummaa keessatti sheekni Sheekh Dr. Waliid Ibrahim Almaniisi qaarii beekamaadha. Riwaaya hedduun Quraana qaraasisaa Minisoota jiraatan na fakkaata. Laakiin warra Masriiti isaan. Maashaallah. Minaaraa Allah eenyu tokko gaafa kaan arrabsuuf beekte namarratti namichi xiqqoo dheeraadha. Gabaabaa kanaa dheeraa kana arrabsuuf deema. Aboo minaaraa dhuftee jeen dheeraa kanaan gabaabaa kun. Qubbaa duraanuu asin jira jeen. Akkasi deebisee waan deebisu kami kun. Rabbi jazaa si haa godhu. Haala ixaasuuti. Ayyee saayiba kiyya wajji baranna. Okay. Gibbitti wajji baranna. Saaf Sudaan irraa dhufe. Iskoolaarshippii argatanii Harama Yuunivarsiitii nu biratti warra baratan irraa. Achitti egaa hedduu waltaanaa. Islaamallee miti Masiihiidha. Kaatolikii. Laakiin ammoo hariiroo bareedduu wajji qabna. Yeroo tokko footoo wajji haa kaanu jee guyyaa san wajji baaniituma wajjin kaane. Hedduu waliin dhiyaannaa doormiis wal cinaa galle. Maashaallah. Taa yoomi tun? Suuraan tun suuraa guyyaa eebbisaati. Guyyaa eebbisa kiyyaati. Baruma kana jechuudha gaa. Maaliin Ramadaana eebbifamte? dura. Maaliin eebbifamte? Kolleejjii Health and Medical Science irraa Haramaa Yuunivarsiitii Harar Campus Departmentii Medical Laboratoryitiin inni eebbifame. Maashaallah. Mee Qaarii Abdurazaaq, dhumarratti namni ati galatoonfattu ni jira? Jazakallahu khairan. Duraan dursee egaa namni guddatti galatoonfadhu Rabbii kiyya subhaanahu wa ta'ala. Isaatu waa hundaa'u Jalla taskiira jalaaluhu. Godhee naaf mijjeesse. Tawfiiqa gartee Quraana isaa qara'uu kanaas nama sagachiisus haa taatu, Quraana kana irra deddeebi'uus haa taatu, ijaazaa fudhachuus haa taatu, tawfiiqa kana kanne Allah subhaanahu wa ta'ala daa'iman isumaan galatoonfadha guddatti. Itti aansee haadhaa fi abbaa kiyya, akkasuma ammaas obboleeyyan kiyyaas, barsiisota kiyyaas, warra gartee na barsiisaa ture kaniin Quraana irra hafate, akkuma isin jedhu Ustaaz Sharaf Saalih, san durattis ustaaza keenya beekamaa Ustaaz Jawhar Abdurrahman ni beekta gaa ustaaza. Ustaaza jechuun juhdii hangana hin ja'amne nurratti laffa'aa ture, Rabbi jazaa akbaluu fi jannata. Sheekhaa fi akaawa kiyya, Rabbi umrii haa dheereessu, fayyaa Rabbi haa kennuu fi Sheekh Ahmad Hasan Siddiq, imaama masgiida Bilaal kan turan. Isaanis akkaaniin galatoonfadha. Ustaazota kiyya ka Quraana qaraa'essanis kaniin Finfinneetti irraa hafazee, Ustaaz Xaahaa, Rabbi umrii isaa keessa barakaa Rabbi haa kaayuu, Rabbi umrii haa dheeressu. Akkasuma ammaas ustaazota kiyya lamaanis kaniin dura ijaazaa irra qareef kaniin lammeessaa irraa fudhadhees, Sheekh Akram Al-Ubarii, akkasuma ammaas Sheekh kiyya Sheekh Amiin Al-Raymi, hunda isaanii Rabbiin umrii isaan dheereessee uummata muslimaatiif nama faayidaa buusu Rabbi isaan haa godhu jechuu barbaada walii galatti. Irra deddeebi'ee yeroo ta'e aarsaa gootee asin harkamuu keetiif hedduu takka galatoomin jira. Jazakallahu khairan. Galatoomi. Galatoomi. Taate. Daawwattoota keenya kabajamoo, turtiin Qaarii Abdurazaaq waliin godhaa turre kana fakkaata. Osoo walitti hin dhaammannee Qaariin Abdurazaaq as istiidiyoo Halaal Shooyitti Qur'aana kan nuuf qara'an ta'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.